Harka akkam jirtu kabajamtoota fi daawwattoota televiziyoonii waldaa qulqulloota kun oduu galgalaa siniif qopheeffanneedha. Oduu waliin ana Firaa'ol Haayiluuti. Akka bofa abshaala akka gugees garraamii ta'uun baricha dursuu qabdu jechuun eebbifamuun Abuna Qeerlos hubachiisan. Waldaa qulqulloota wiirtuu waldiyaatti kutaan tajaajila miidiyaa akka gabaasetti yaa'iin hojii raawwachiiftuu wiirticha eebbifamu Abuna Qeerlosiif sagantaa baga guyyaa dhaloota Yesuus Kiristoosiin isiniin gahee qopheessee jira. Eebbifamummaan isaanii haasaa miseensotaaf taasisaniin bara kana akka bofa ogummaan abshaala taatanii akka gugees garraamii taatanii hojii hojjechuu fi baricha dursuu qabdu jedhan. Barumsa irratti yoo hin hojjetiin gara fuulduraatti tarkaanfachuu hin dandeenyu kan jedhan eebbifamummaan isaanii waldaan qulqulloota kutaa kaaba biyya keenyaatti manneen barnootaa furaaf kanneen beela'an miidhamanii fi buqqaaniif deeggarsi ni taasisu kan dinqisiifamu akka ta'es ibsanii jiru. Odeeffannoon kan waldaa qulqulloota wiirtuu waldiyaatti kan kutaa tajaajila miidiyaati. Sirreeffamtoonni seeraa kutaa biyya lallaba Geediyoo Koree fi Burjiitti argaman 11 cuuphaman. Kutaa biyya lallaba Geediyoo Koree fi Burjiitti dhaabbata mana sirreessaa Diillaa mana kiristaanaa waldaa Nagodgwaad qulqulluu Yohaannisitti sirreeffamtoonni seeraa 11 cuuphamanii mucummaa Sillaasee argachuu isaanii kutaan hariiroo hawaasummaa kutaa biyya lallabichaa gabaasee jira. Cuuphamtoonni kanaan dura barnoota bu'uuraa cuuphaa duraa kan baratan yommuu ta'u, amma immoo iccitiiwwanii fi sirna mana kiristaanaa dubbii amantaa fi barnoota biroo barachaa jiru. Gochi kun lallaba wangeelaa kutaa biyya lallabichaa fi kutaa migbaara sannaay teessoo Phaaphaasii fi mana lubummaa aanaa Wanaagoo akkasumas koree qindeessituu yeroo mana sirreessaa waliin ta'uun akka raawwatame ibsamee jira. Eebbifamuun Abuna Gariimaan dureen Phaaphaasii kutaa biyya lallabichaa cuuphamtoonni amantaadhaan akka ciman akka jabaatan akkasumas barnoota furaa isaanii haala gaariin akka hordofan dhaamanii jiru. Eebbifamuun Abuna Diimeexiroos Emreetitti embaasii Feedriitti ambaasaadara kan ta'an Dr. Jamaal Bakar waliin mari'atan. Eebbifamu Abuna Diimeexiroos duree Phaaphaasii kutaalee biyya lallaba Libaanos Arab Emreetis waloomanii fi baha gidduu galeessaa Arab Emreetis waloomanitti embaasii Feedrii abbaa taayitaa guutuu kan ta'an ambaasaadara Dr. Jamaal Bakiriin Duubaayii fi Emreetota kaabaatti qoonsilaa Feedrii Jeneraal Zarihuun Magarsaa fi dippiloomaatota qeebaluun marii taasisanii jiru. Maricha irratti daawwannaa iddoo ijaarsa mana qulqulleetti waaqeffannaa kaaree meetira 17,682 mootummaa Abbuu Daabii irraa kennamee fi hojii ijaarsa dallaa ilaalchisee taasifamuun isaa ibsamee jira. Eebbifamummaan isaanii akka jedhanitti milkaa'ina hojiilee kutaa biyya lallabichaatti hojjetamaa jiranii fi karoora yaadamaniif mootummaan deeggarsa barbaachisu hunda akka taasisu kan gaafatan yommuu ta'u, muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed Ortodoksota Emreet jiraataniif gumaacha isaan taasisaniif galateeffataniiru. Ambaasaadara Dr. Jamaal Bakar gama isaaniitiin ijaaramuun mana kiristaanaa Itoophiyaa Arab Emreetis waloomanitti dhaabuu akka ta'e kaasuun lafichi tajaajila akka eegalu Ortodoksonni guutuun addunyaarra jiran deeggaruu qabna jedhan. Odeeffannoon kan miidiyaa kutaa biyya lallaba bahaa gidduu galeessaati. Luboota mari'achiisoo fi ogeessota 600 oomishuuf hojjechaa akka jiru waldaan qulqullootaa wiirtuu Walaayittaa Sooddoo ibse. Waldaan qulqullootaa wiirtuu Walaayittaa Sooddoo kutaan tajaajila ogummaa kwaalota manneen barnootaa binnati hawaasummaa fi kutaan tajaajila waldaa luboota wiirtuu aanaa 16 fi buufata walqunnamtii irraa sassaabamaniif leenjii kenneera. Itti aanaa walitti qabaa wiirtichaa Ashabbir Googil leenjii bara madaalu kun kennamuun isaa tajaajilli manni kiristaanaa akka guddatus bu'uura kan kaa'uu fi rakkooleen akka hiikaman kan gargaaru akka ta'e dubbatan. Wiirtuu Walaayittaa Sooddoo karoora tarsiimawaa waggaa 5tiin luboota mari'achiisoo fi ogeessota leenjisuuf hojjechaa wanta jiruuf qaamoliin gahee qabaattonni hundi gahee keessan akka baatan jechuun itti gaafatamtuun kutichaa Aadde Massalash Maatiyos dubbataniiru. Hirmaattonni leenjichaa gama isaaniitiin ijoollee gaabbii isaanii irratti hojjechuun gahee isaanii akka baatanii fi leenjiiwwan akka itti fufan gaafatanii jiru. Odeeffannoon kan waldaa qulqullootaa wiirtuu Walaayittaa Sooddooti. Qindeessummaa waldaa qulqullootaa wiirtuu Arbaa Minciitti gamoo mana kiristaanaa qarshii miliyoona 1.2 ol fixee eebbifame. Qaamolee abba gahee fi waloo waldaa qulqullootaa wiirtuu Arbaa Minciitti qindeessuun gamoo mana kiristaanaa Kaalloo Gaagulaa qulqulluu Abuna Gabra Manfas Qidduus kutaa biyya lallaba naannoo zooniilee gamoo mana lubummaa aanaalee Boonkee fi Garaseetti argamu eebbifamuun isaa beekamee jira. Hoogganaan waldaa qulqullootaa wiirtuu Arbaa Minciitti ergaa isaaniitiin amantoota hojii fi amantaadhaan cimsuu amantoota badan
jiran deebisuu amantoota haaraa uumuu fi wangeela qulqulluu addunyaa hundaan waliin gahuuf hojiilee danuu hojjechaa jira jedhan. Hoogganaan dubbii isaaniitiin gamoo mana kiristaanaa qarshii miliyoona 1.2 oliin xumurame kun tajaajila duukaa bu'ummaa qulqulleettii mana kiristaanaaf faayidaa guddaa akka qabus dhaamanii jiru. Milkaa'ina gocha kanaaf qaamolee abba gahee fi waloomaa gumaacha taasisaniif galata isaanii kan dhiyeessan yommuu ta'u gara fuulduraattis gochaalee tajaajila mana kiristaanaa biroos irratti akka hirmaatan jechuun gaafatanii jiru. Odeeffannoon kan waldaa qulqullootaa wiirtuu Arbaa Minciiti. Egaa kabajamtoota fi daawwattoota televiziyoonii waldaa qulqullootaa oduu galgalaa isiniif qopheeffannee kanumaan goolabama. Qophiilee televiziyoonii waldaa qulqullootaa hafan waliin turtii gaarii.